شهر شعبان في يوم السبت بعد صلاة العصر ولا صلاة عصريتي نصيحة وللقرى guyyaa sitti tollee tokkoffaan Rabbiin kitaaba isaa keessatti naam hawaasaati Rabbiin sodaachuu. Maaliif yoo isa sodaatan ilmi namaa argama, yoo isa sodaatan ilmi namaa laafaa. Sodaa isaati nama isa sodaatu Rabbiin haa taasisu. Yeroo kamuu ittaqillaha haythu maa kunta. Taqwaa kana inni irra taqwaa qabaachuu qabaa. Nama taqwaa isaa qabaatu Rabbiin haa taasisu. Rabbiin sodaachuu maraatti keessatti فيما نقول وفيما نفعل وفيما نكسب baay'inaan mara keessatti bal'inaanis yeroo mara qaraas jirraa, quraanni sunitti jira. Taqwaanii dhaamsa yoomuu afuuriiti, yoomuu afuuriiti isaa waliin namaa tola. Rabbiin haa tolchu. Rabbiin sodaadhaa isinii dhaama, illee illee Rabbiin sodaachuu. Lammaffaa immoo ilmi itti jabaadhaa, ilmi irraa nafinaa. Ilmiin guddina, ilmiin mul'achuudha, ilmiin ulfina. Wanni ilmi itti fakkaatu hin jiru, wanni amaga ilmii ga'u hin jiru. Ilmiin فمن أخذه أخذ بحظ وافر للرسول عليه الصلاة والسلام. Namni ilmii qabate qooda guddaa qabate jechuudha. Qabeenya hin dhumne, qabeenya hin banne, وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، هو الهدي المهند تصيب به مقاتل من أردت. Meeshaan yeroo irraa dubbachuuf ga'u maaliif illee jedhu inni wala ilmi hin jiru. Kanaaf ilmi jabaadha. ليلا ونهارا اشتغلوا بالعلم. Ilmi kana dhibbaa dhibbatti of kennu. Dhibbaa dhibbaa. Silaa ilmiin إذا أعطيت كلك له يعطي لك ثلثه. Ilmi yoo guutuu qaamaatti kennite harka sadii keessaa harka tokko kenna. Yookaan gaafa niyyaan isaan ta'in, gaafa imaanni isaa taqwaan isaa laafa, guutuma quutti taa'u. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وعلم أن العلم نور لا يعطاه بعاصي. إنه نورا قلبي دكان كيسن كام قلبي ما أزال كيسن كام قلبي بيتي علمي كراسي أغرسيس، علمي بوتاسي أغرسيس، علمي منزلة غاري سكا. ربي جت كرا يعني من كان لله كان الله له. قلت علمي ربي خالص، علمي لا شاغلني مالي مالي jedhamee shaksii shaagale. Wanni ilmi itti gamu jira. Barumsa dunyaan qaqqabu, barumsa diinii qaqqabu, nagadi qaqqabu, kasayyuu ilmi yeroo qaba. Ilmi yeroo qaba. Yeroo inni kun lama dhage. للعلم والطالب. Ilmi kun inni tokko oguma tokko irraa waa jechuudha malee akka sirriitti cabsitee dhukasaa maamala isaa baruu. Yeroo sinni ijoollummaa kana inni sirriitti waa barataa keessa mootii kan dandeessi. Maaliif diina irratti sabartaa, maal irratti sabartaa, achi ol taa'uu, fiiguu, waa mara irratti sabartaa. Xiinqii keessa jiru. Gaafa xiqqoo si guddoo waa wayyoo ta'e jiru si gaa mara sabartaa. Qaama sun hin danda'u. Osuma illee nafsi yaan kee itti jiraate qaamis danda'u. Tolcha ilmiidha. Ilmiidhaaf. Ilmi yeroo barattu akka إذا كن إذا تطلب العلم كأنك لا تموت، وكن في العمل كأنك اليوم تموت. Ilmi yeroo baratan waan tasa hin jiru eegayya. Yookaan maal ta'a xiqqoo sii qaratee qaraatee kana inni sun irraa kaa'ee jira. Xiqqoo sii qaraatee qaraatee. Kanuma seenaan irraa karaa maashaallah. Kanaafuu yeroo inni barbaadu akka waan zalaalamii itti barbaadu of qalcha. Isa kanaan kan yeroo mu'aja hojii yeroo mu'ibadaadha akka waan amma guutuu. بمعنى الإحسان أن تعبد الله كأنك فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ijoollummaan sin gowwoomsin, adiin sin gowwoomsin, moobaayiliin sin gowwoomsin, faashiniin sin gowwoomsin. Baay'ee akkuma itti kennicha moobaayilii bitta maa moobaayilaa godha mataan keenya moobaayila caalaa. Alhamdulillah. Mataa kana ganaa bari ittiin doktora taate jechuudha. Maal jedhaa? Ganaa ittiin doktora taatan jedhaa. Maali xiyyaara oofaa jiru bara matiin kun? Maali? Ni xiyyaara oofaa jiru. Inni maal hojjetaa dubbata? Yeroo ilmi duniyaa kana yeroo ilmi diin kana baratte ilmi duniyaa فقد أوتي خيرا كثيرا. شهادة من الله. أجيز شهادة من الله. خيرا كثيرا سنة قرأ بسنياك. آمين. يسوع في فارس سنة. رب سنة. آمين. أبان إن أجاري يقولي أتم تيجي تعمله qabeenya biyyeena yoo sitti kennan illee bari qabeenyaa yoo jedhanii beeku. Agai. Osoo abbaa fi haadha dalganii lama dalganii yoonii fi biyyaan hin jiraatin hedduu keessaa baasa. Inni keessaa baasa. فلذا يقال ولد الغني لا يتفقد. Ilmu waaqa abbaa waaqa nu qabu. Mallattoo yeroo shan nyaataa yaala gadi ba'e isaa tokko qofa nyaata jira. As biyya sirgaa jira, as gadi ba'e ammas jira. Amiira jedhanii isaa yoo rakkisan. إلا من رحم حرام. Ini tokko jira Rabbiin tolchee qabu jira nama keessa. Akkuma moyoon taarikaa addunyaa kanatti ulamaa isaanii yoo deemu qaliin warri ilmii kana qabeenya qabaatanii abbaan kanatti kennee muraasa miskiinummaan kadhaatee rakkatanii cinqamanii rahmatullahi الإمام أحمد رحمة الله عليه يقول انتعلت نعلة 5 سنين وكاشف لبست نعل 5 سنين وليه وتمر سياسة يروكين وأصبر عليكم لعظم الله اتباع يكون ركسا نمزو كما زوجي شان أصلا جنگل ديبني تركسا وقدم تساقطوا Nama tokko dabalabatu harkisee makiinaa isaa. Asuma akkasii. Miidhamsaa ifaadha. Miidhamsaa. Miidhumaan nama isa rakkisee uffata miichaa isa rakkinne nagaafaa barbaachisaa. Akkuma shaxulee. Kanaafii garee yoo akkanaa goota mana barbaadanii ta'uu qaba. Ati biyya tawakkula karaa kana duratti hojjedhu qaba. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. هذا بعد كم ساعة؟ أبعاد قلبنا ما قالوا بايو قرات في تورا يو يو Abbicha kadhachuu isaan ta'u garuu inni cuutu immoo itti ittiin qaba. Argatte kana alhamdulillah. Abbaan koo jiruuti naa jiraatu as umurii jira uumamaa umurii naa dhiiradha. Jedhi du'aa kadhuutii fi ilmi itti jabaa. Ilmi itti jabaa. Dur biyyi qara eeggifatee qaraama bitatee hin qabu. Laazuma amma gara osoo qara eeggifatee qaraame keessatti Suma gamma bareeda. Ni waggaatu shan bareeda. Sadii itti nama dubbatan. Kitaabni osoo hin. Safiinuma kana safiinuma. Hirkifate karaa. Akkamitti ka'ee beelee dhiibe sadarkaa namummaa gariin ulamaa afaan isaaniitiin yeroo nuti banu nu bulchaa daraa jette kadhannaan dide jedhan. Lama warraa kaan daraa nu bulchaa yoo duraa jedhan warraa hin jiru jedhii sagalee isaa boo dhaga'e lafti dukkana jedhan rooban kan itti deeman sagalee isaa dhaga'e jafira salaamu alaikum warahmatullahi sanniin jedha sagalee isaa dhaga'aa jedhanii jedhan hin jiranuu jette maali gaa yoo isaaniin jedhe isaan baradhuma kanan bula jedhe nage taa'e jennaan booda kayyi naan jedhe jennaan silaa yoon deebe bineensa na nyaata silaa aduun duula asumatti na ajjeesan hin deemu jedhe jennaan baruu natti ولدت الكلب من فوقه التبن كلابات آفي كالشميزة التبن سال دم الكلب تحت صبروا على مثلها كيف توصل إلينا؟ ها؟ نحن في زمان كثرة النعم وتوالت علينا النعم. يا كان كيس بولدك إما كيا أنا إيس جين نجك يا أنا أنا yaushe ko ta tema ya te yau in miti yau إنما sammuu isaa darbe yaa'ii isaa darbe jimmaa isaa darbe إنما الأعمال بالنيات إن شاء الله baradheen hoogganaa ta'u jettu barattoonni ta'u hoogganaa ta'u subatu ta'a maal rabbitu jedhe أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ati hoogganuu gadi bu'an خلاص himmaan kan asirra bar namni qaama hojjeta yaada dabalata garuu yaadi bu'uuraa duruma jirtu yaadi si keessa jiru maal ati maal imaamuma ganda tokko ta'uu dhabu mufti biyyaa taate rabbii jirtu warra diinii diinii ta'uu dhabu mu'allifaa musannifa ta'uu dhabu daa'ii alamaa ta'uu dhabu maal yaadni maal yaada soosii gaafa maal maal jawaabu Waan tokko sirkaa banee booda deemu. Waan guddaa jedha. Waan guddaa inni jedhu waan guddaa sana galchuudhaaf immoo leessa tabra yookaan tabrii kutatamee nyaatamu miti. Taa'uu barbaada. Taa'uu barbaada. Taa'uu barbaada. Yeroo itti kennu itti sabu of kennu of taasisuuf beela'uu eenyu. Beelaa beela jedhin dhukkubaan dhukkuba jedhin hanqinaan hanqina hin jedhin maa yaxsulu inda nafaqa wa fi yawm wa fi kaza hanqina qabu hanqina hin jedhin. Hanqinatti sana keessa fayyaduu jira keessatti. إذا قل الطعام وجاع البطن كثر الفم. Yeroo nyaanni xiqqatee garaa koo dhagatee beelee sammuun namaa kun hin bana. Qaayidaa baramee yeroo quufanii jedhan kan bishaan itti godhaman gaafa laafaa isa wala shaarabaa. Hirriba jedhamu hirriba. Hirriba hirriba. Yeroo maqaan kun hafiifa ta'e jedhe wanni dhufu kun aggaarri wanni dhufu kun dhimma rakka. Kanaaf hanqina dhufu kana hanqina hin jedhe. ربما هي تكون سببا للعلم والفهم ولرفع الدرجات. كل يوم تمام كمام دنيا. حتى لو كنت في بيت أمك لا بد من وجود يوم فيه وكان بارك الله فيك. itu ini kan ya tuh. Oh jadi kayaknya malta Kanaafuu kan safara keessa safara fuulduratti deemu si barbaachisa. Satakuunu imaama, satakuunu musannifa, satakuunu daa'iya, satakuunu mimman yuslimu ala al-kuffar ala yadayka bil alaaf. Warra akka kan keerratti kumaatamaan amma ganaa taate biidni Insyaallah. Duraan هل خطر على قلبك؟ Yooma ammaa هذا الشأن، هذا القصد، هذا الأمر qalbii kee keessatti guyyaa tokko yaa'ee jira. Ganaa musannifa ta'a, shaa'ira ta'a, warra moojaa'ee alama kanaa ta'e, warra kumaatama akka jiraatu islaamummaa jechuu qalbii keessa keessa dhufeera. Moo warra jechuudha. Hammiin kee guddatu, yaadni kee guddatu, yaada kan argachuudhaaf immoo darrabuu qabda. Imaamu Bukaarii rahmatullahi alayhi. Kaabir ulamaa gurguddaa kun yeroo taariika jaraa dubbatan, yeroo taariika jaraa Siyar A'laam Nubalaa karaa kitaaba tolchaati. Yeroo dubbatanu من صباه إلى شيخوخته لا تراه خاليا من الكتاب. Yeroo mara kitaaba. Kitaaba. إما يدرس، إما يعظ الناس، إما يؤلف، إما يناقش. Haasanuuma. Ati yeroo kee akkana ta'u qabda. Walaa mobaayilii godhuu, walaa mobaayilii godhuu, walaa maalii, walaa maal barreessu isa kana dhiisi. إن في العلم لشغلا. التمكين بالتعظيم. Shukrii guddaa. Nyaata illee bar nama dhorgaa. Amma bar nyaata illee tuttan malee hin jiru. Nyaatuma yeroo illee nyaatuma. Amma bar abbaa qabeenyaa yoo fudhan yeroo garii bar mataa qoonqoo isaa dagatan. Silaa waliin hojjetan maaliif qoonqoodha. Osoo inni birrii lakkaa, osoo inni maal jedhu, shaayii qabbanaa, misaayii qabbanaa, bakka qabbanaa nyaatu agabu. Maalii maal dagate jedhan? الدنيا نسي نفسه. Atis ilmii kanaa jecha amma honqoo hin dagattutti malee. Ilmi kun sitti mi'aawu qaba. من لذة الطعام والشراب. يقول ابن القيم رحمة الله عليه في مواضع من كتبه: إن للعلم لذة، لذة ما لقيت قبل علمي ilma lazzaa qaba jedhu. Lazzaan isaa guutuu qaamaatu namatti dhaga'ama. Guutuu qaamaa. Lazzaan nyaataa jedhu arraba qofa. Akka yeroo nyaatanii mi'aayi. Ka ilmi immoo arraba wal guutuu qaamaatu namatti dhaga'ama. Yeroo masaalaa zirii tokko sii baatee jira. Akkam si dasi jira. Guutuu qaamaa hunda si yeroo qabu. هل أشكلت عليك يوما ما مسألة؟ Ilmi akkana dhiyoo sitti mi'aayan malee ilmi akkana Rabbi nutti haa baasu. Karaa sirriitti mataa qabdee guutuu hin gaabbita. Hin gaabbita. Iyya sitti mi'a. ولا ينبئك jedha Rabbiin waan bari amma bari inni ilmoo qaraasifachuudha boo. Inni karaatti mulee boo. Waa hin beeka, waan ilmii kana. Waan ilmi yoo waan ilmi beeka ilaan gaabbita laatan galii. Wallahi gaabbita, guyyaa tokko gaabbita. Hin gaabbita nyafu. Ooluu buluu turuu hin gaabbita. Nama gaabbu Rabbi sun taasisa. Tolchii ta'e, tolchiitti yaadu, tolchii baradhu. Khayrii kana argadhu, irraa laafin. Ilmii kana amma nahawii irraa muxawwala isaa mukhtasara isaa, usul al-fiqh irraa muxawwala isaa mukhtasara isaa, hadiisa irraa muxawwala isaa mukhtasara isaa, kutuba fiqh irraa muxawwala mukhtasara isaa maqaa jira. Tolchi waa hedduu waliin qaraama. Hedduun kun hedduu kan isaan daddeeqaanii. توكل على الله. Maaliif kan qabde ibaadaadha maali hojjetti maali? Rabbiin itti si qaqqabsiisa. Rabbiin توكل على الله. ادخل الطريق. تصل ولا تستصعب. Waa tokko namatti ulfaatu, waa tokko dheeraa namatti ta'u yoo Rabbi namatti dhiise. Aduun kan jedhu waan ta'eef dheeraa namatti dhiise. Rabbiin keessa sii jiraannaan immoo karaan dheeraa qabu sii gabaabaa, Rabbi sii gabaabsa. Ati tolchii fuulduratti deemi inshaallah. Ilmiin sharafni isaa irraa dheeraa, maziyyaan isaa dheeraa, fadliin isaa dheeraa. Sabriidhaan suuta jechuudhaan itti ga'ama, keessa jiraachuudhaan itti ga'ama. Ilmii yoo baratte duniyaa sarara. Addunyaa gaarii jiraata, akhiraa gaarii jiraata. Ilmii yoo dhiiftee gamte. Gaabbiin isaa addunyaatti si cinqiidha. Gaabbiin mee nama ilmiin beeku dhuga namni itti gabu tokko ilma gaafata. Kanaaf akkan gaabbii deebisu jabaatu baradhu. Sa'aatiin waan dheeratu gaggabaabsinee siyaanis ni dabarsu haadhaaf abbaatti tolamuudha. Haadhaaf abbaatti tolamuudha. Kaaftanii qaraatan qaraatu. Galtan immoo haadhaaf abbaatti tolchaa tolamuudha. Haadhaaf abbaa keessan qaddama. Tolchaati. Wabilwaalidayni ihsaana. Isaanii kaatii fi kaa qoraan fiduu fi bishaan fiduu fi ani beekaan keessummaa hin jiru haadhaaf abbaa biratti. Haadhaaf abbaa tolcheeti. Tolcheeti. Wanni addunyaa kanarraa aalama kanarra jiru jiraatee darba jiru kanarra wanni akka haadhaa fi abbaa haqa namarraa qabu hin jiru booda haqa irraa. Haqa irratti ergamaa eeggataa itti yaaduun haadha agan kan jedhamtu aganitti tola oolchuu oolchee jedhama. Itti lakkaa'ama. Maaliif? Eessaa dhufte maa? Eessaa argamte maa? Eenyu sababa dhibate? Eessaa dhuftee waa himatte? Qabeenyi kee qabeenya jira. Addunyaa jira. Tolchii tolatta. Irra caalaa waan itti tolattu turra alkalmatu xayyibaadha. Abbaa koo, haadha koo, ayinaa yaaddu abshii isinii hojjedha. Kanumatu jira akkuma caala, kanumatu jira hojjechuu caala. Yoo dadhabdee yoo dhaquu dhiifte ishii isinii hin dhaqaa. Abbaa koo isinii hin dhaqne maamaa koo waan qaban jedhamu. Ayuma dhiisnee yoo dadhabdee jirtaa jiru. Tolchii jajjaba jecha gaarii dhaabbadhuu kan tolchii tolattu kan jedhamu kan jedhamu immoo dhiifama kan haadhatti toluudhaan beekamu. Du'aa haadhaa kun faayidaa guddaa qaba, faayidaa guddaa qaba. Du'aa siif kadhatu. Abbaa kee du'aa kadhachiisu. Haadha kee du'aa kadhachiisu. Ilma eebbaati. Ilma eebbaati. Tolchiiti. Waa hedduu faayidaa. Ijoollee biyyaatiif illee gorsa hojii kan keessuni siif illee faayidaa qaba. Tolchiiti haadhaaf abbaa kan kee. Dhaabbadhuutii baatii soomaa kana tolchiiti. Dhaqii falaqii bishaan fidii hojjedhu dhaqii gadi fidii waan fixuu waan maalii lafa qilleensa gadi fidii. Hagantu haadha abbaatti gadi qabatu. Inni kaan immoo kaan hedduu isaa kitaaba keessattis qaraanis dabarree kan qaraatanis jirtu hedduu isaa. Haadha abbaatti tolchii jedhee madhudha. Si jalaa dinnaani nama barrii ban darbuu hin dandeessu. Umurii Rabbi si haa dheeressu. Jaajaraa guutuu Rabbi haa taasisu. Kana jalaa dhukkubaa jira jedhee mati tokkotu jira. Abbaan amma Rabbi haa fayyisu. Yaa Rabbi abbaa isaa fayyisu. Yaa Rabbi abbaa isaa fayyisu. Yaa Rabbi abbaa isaa fayyisu. Nasihaa itti aanurraa haala toluu tolchanii haala toluu bootaa dhaqan maratti haala toluu haala toluun dhugaa dubbachuu haasaa heddummeessuu dhiisuu bootaa gaariitti argamuu ibaadaa keetti fuuldura jiraachuu uffataan haasaan deemsaan bareeduu guddaa kabajuu xiqqaa mararfachuu nama jalaa dhaggeeffachuu dubbiin taane nama harkatti qabuu dhiisuu haasaa osoo beekanuu gadi kun haala gaarii hojjaa haala toluun kun sadarkaa guddaadha. وإنك لعلى خلق عظيم. دعوة كان كيتي وني كفو تدركمو حالة ترجع guddaa kabajuun xiqqaa mararfachuun haala gaarii sirra jiraachuun fuuldura kan waa sii tolchaa deema sababa gaarii qabu. Hasanaan kun barii waan fuulduraa kanaa sababa namaa taati. Tolchi haala toluun baatii Ramadaanaa baatii khayrii salaatatti awwala jiraachuu, ibaadaatti awwala jiraachuu, Kayyoo hojjetamu keessatti awwaala jiraachuu, dhugaa dubbachuu, goota hacaafaa fakkaachuu, dinqate ajani biyyaa eeggachuu, ija keessatti bubbisaa jedhe. Wallaalaan kun barii jedhama eega. Ida wallaalaa yanzura mahalla ayni jedhe. Rabbi nu haa eegu. Gaafa immoo haala kee bareeffatte Rabbi si jaalata. Ilmi si, diinni si, jireenya kana si wal jaalatan. Yeroo asii galtullee uffannaa kee ni bareeffadhu. Uffannaa kee aalima fakkaata. Bootaa burqaa ilmi irraa deemu. Wannati guddatuu xiqqatuu fudhattee galaa deemtu miiraata nabiiti sallallahu alaihi wasallam. Hadiisuma arba'inaa dhimma tokko yoo fudhattee galtee bar itti hojjettee itti hojjechiiftee daawaa goote waan guddaa wanni sun. Ballighu anni walau aaya. Eega akkana ta'e uffannaa tolfadhu. Uffannaa kan kee haala kan kee. Ahsinu libaasakum wa rihaalakum hattaa takuunu fi nnaasi ka'annakum gaafa kaan warra ergamaa irraa qarqaree galummaa uffannaa tolfadhaa keessa keessan tolfadhaa eenyammaa gaafa uffannaa tolfachuun daawwiidha. Karaa hojii adiitti namni asiyyaa keessa marga keessa dabaltee daawaadha gabaana nabsu. Daawaadha mataan isaa. Bari sababni khayrii dalagan hojii sababa waan inni qabu. Osuma inni ta'anii ni qaba. Amma inni kun faashinii uffannaa faashinaa kan surree isa ofii gadi deemu, tiishartii isa ofii gadi deemu, gurguddeen kun duwwaa. Achiin immoo akka waan mormi isaa hudhamee balaatti wayi namaan galu mormi isaa hudhame. Nam takkaa uffadhaa jiru jira amma waan kana. Takka nama jiru jira maaltu itti naqee jechuudha. Isa uffata bareedaa shari'aa uffadhaa guddaa manaan mootti himama. Kanaaf ajaa'iba. Isa khayrii kana eenyuun faana jabaata. Laakiin xaaliba ilmii silaattuu jirtanii uffattanii tolfadhaa sana jabeeffadhaa. Rabbi isin haa gargaaru. Baatiin soomaa kuni baatii da'awaati. Deemsa asii deemtu kanati da'awaa nu jedhu. Sawaaba nama galtanii karaa Rabbii keessa deemtan. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي لا يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر. لا يلازم من باقي من أمة عن دعوة ولا أولا يدمركم نوم قلت فاتحة جرى أركان الإيمان، أركان الإنسان، شروط الصلاة، يوم كتاب التوحيد كان جزء قاس. دروا بين الإخلاص، يوم بيت ثم بيكم ثم مات. ربما دعوة جمرة سنجد من الله. إيه كابوس كان تكمل تقوى زي ما جاء. من الراجل لازم يتزوج مع الحكمة. دلسوا مالي، يفتحوا مالي، يفتحوا مالي. إذا فاتوا أبني سيد، أوه سيد واسي قالان من جنجري. أبا يجي جبهة تاجي. سبوه الليل، سبوه الليل، سبوه الليل، أتسوتي. هبل سيد أنا بايزن، هبل سيد. أتبل سيد أنا بايزن. كيستو ولا ورثة كياتي هبل سيد. حينما جاء الرجل أعرابي فبال في المسجد دعاه النبي إلى نفسه لما زجره الصحابة، ثم أمر الصحابة بأن يجيبوا بالماء مشان بلا اختلاف يوم نكسي ساوفي موتيبي سمو برسيس يا برسيس تكسو ما وقامي وقام برسيس نكون فاتحة ولا يمكن أن سلام. Way sifaatuman beektanii waggaa meeqa salaata salaati gosa baaxilaa. Ilmaa muslimaatii arkaanu salaatii beektanu arkaanu islaamin beektanu. Lamu karaa namaati. Isuma si waliin makte karayyee. Amma achi asiin deema achi asiin bareeduma jirtani. Dhufuun jaraatu bareeda sama bareeda maal godhu. Ay bareeduma jirtanii bara taanaan torban tokko qaraana nama bartunitti jirtan. Mooraaliif tumuu qabda. Nama qabuu beeku, nama qabuu beeku. Ati amma kan si saasirree wal barsiisi iyyuu. Har'a qabuu madii isma ni daddarbu ni oolu. Torban 2 keessa sootuma inni nu sirbiitti karoora dhaggeeffataa irratti kan koo kun akkam jedhama. Inni nu bariin beeka mana takka jedha. Gaafa ummi ookaa fi qaraatii xixiqqoo si sirrachuun sootuma sabbarsiisa. Jajjabeessaa, gammachiisaa, bashiruu, yassiruu. Atarfuma tokko kalimaa tokko balleessee naanis 50 jechisiisoo kanaan sirreeffata kanaan bari yoo jette ati tokko tokkoon isa qabdee 50 gubbaa sirreeffachuu hin danda'u. Kufe nama kana ceesuu beekuu qaba. Barsiisuu beekuu qaba. Ijaaruu beekuu qaba. Ijaaruu. Naqsi namaa kana guutuu beeku. Hir'ina isaa kana akkamittiin guutaaf laata? Akkamittiin sirreessa? Rakkoo qaba. Kun bari sheeka guddaa ta'uu miti. Xiqqoo dhadhaatu bari ijoolleen xiqqoo bari waa hojjechuu dandeessi, waa ijaaruu dandeessi, waa walitti fiduu dandeessi. Akkas ta'uu qabna inshaallah. Kanaaf da'waadhaaf deemaa jirtu. Da'waan keessa manuma keessatti arkaanu islaamii barsiisuu, Faatihaa, shuruutu salaat, arkaanu islaam wal iimaan wal ihsaan, shuruutu salaat, waajibaatu salaat, mubtilaatu salaat. Wama salaatatti nama sirriitti barsiisu. Tawhiida sirriitti barsiisu. Sirriitti. ومن العجب بعض الطلبة حينما خرج من بيت أبيه يعلم، حينما رجع أبوه لا يعلم وأمه كذا والأخت ولا أخو كذا لا يعلم. والله يقول وأنذر عشيرتك الأقربين. كانت أمها في رسولها ما هو صلاة سرقتي يوم فاتان سرقتي يو أقرأ اليوم بس تبكي يعني أختي كنت أخي كنت أبي كنت مالك ونسيت رازفتني سرقة في يدمودا نما أبا في حاء في فرع في بي في برسيس ربي سيادة. آمين. هم كمنا أنتم ما كادا كأبا كم تقدمني سكنا إشارات تقول وفي الإشارة كفاية لمن فهم. در مسجدات مسجدات مرات بيجا يجون برسيسو واجوني كاسسو دعوة بوتشو بيجا تقيدا متبرسيسو سنة متبرسيسو بل تكون في جهة Uummanni Islaamummaa jaallatu malee jaalala Islaamummaa mara keessa mata mara keessa qalbii isaa keessa malee Rabbi gadi nu haa dhaabu hojiidhaan keessaa ba'aa ba'aa deema. Yoo salaatatti isaan qaba. Yoo sooma ta'ee wama dhaga'amutu jira jedhamee jira. Yoo siinii shirkii ta'e wama dhaga'amutu jira jedhamee jira. Duniyaa kana qalbii uummataa akka jiru cabee qalbii uummataa guutuu jira. Diin kan koo abiyyiin kootiin baradhaa ilmaan koon barsiifadhaa qaliila muraasa namaa bira qaliila. Rubbamaa isin warra abbootiin isin ergate ta'a warri jaallatu sun abboota keessan ummahaata keessan akkas rabbi isin haa taasisu. Isa kana eenyutu ifaata? Isa kana eenyutu dursa? Isa kana eenyutu karaatti deebisa? Talabaa ilmiiti. A'immaa, du'aa, ulamaa. Biyyi salaata dhiisee maal ta'e maal ta'e shakwaa qofti dubbiin ta'u. Barsiisuu, qabuu, gorsuu, qeerroo ofitti qabuu. Suma karaarra taa'u kan kottaa mee waaqaa kottaa waa barannaa jedhanii ijaaranii ofitti qabanii lama argatta keessaa sadii argatta keessaa kan hojjechuu qabu. Baatii soomaa keessatti boodaa deemta bara ijaartanii barsiisuu, qaraasisuu, sheeka quraanaa bootaa jirutti jajjabeessuu, halqaa quraanaa jabeessuu, darasoota immoo bootaa ilmiitti fiduu, ijoollee bootaa deemtanurraa nama 10, nama 20, nama 30 bootaa quraanaatti fiduu, kan bootaa quraanaarraa bootaa kitaabaatti fiduu, nasi akkasitti waliin gootanii daawaa nasharu qabdu inshaallah. Inshaallah. Malee ofumaan deemtanii ofii deemtuu miti. Baatii soomaa kana qeerroodhaan yeroo goote ummataa yeroo goote dhaalkanii ka guyyaa yeroo goote akkanitti barsiisuudhaan khayrii kana dabarfattanii dhufuu qabdu. Amaanaadha. Rabbi isin haa laaffisu. Nasiihaa min jihati at-ta'liim wa da'waa kana fakkaata. Nasiihaa itti hafuudhaa fi darbuudhaa fi wa aakhiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahumma salli. Nasiihaa.